qabuun jiraan naami. Biyya keenyaaf lubbuu keenya ni kenni naami. Keessattuu Finfinneef ni duu naami. Finfinneen keenya naami. Biyya abeebee tubaatiimi. Biyya waaqoo guutuumi. Biyya machaabtuu lamaamiimi. Biyya jeneraal Taaddasaa Birruutiimi. Biyya Nadii Gammadaatiimi. Biyya Baqqalaa Dawaalootiimi. Biyya Oromoo Hundaatiimi. Biyya Oromoo Hundaa yoo saamamu yoo cicciramu teennee laaluu dandeenya. Hin dandeenyu miti. Eeyyeen kun yeroo kamuu waan olii nu galchu jecha. Yeroo kamuu qaamni kamuu ka fedhe haa ta'u, ka eessa jiru haa ta'u, ka bakka fedhe irra jiru haa ta'u, ka aangoo kamiin irra jiru haa ta'u, poozishinii kamiyyuu ka qabu haa ta'u, qeerroon adda baddeet, addaan ciccitteerti, kuun dhaaba kaan jala galeera, kuun birriin sobameera, kuun akkas ta'eera ka jedhu hin dhageenna. Dantaa saba keenyaa irratti ilaalcha gara garaa qabna. Waan Finfinnee irratti ilaalcha saba gara garaa qabna. Tokkummaan qeerroo, tokkummaan ilmaan Oromoo sodaa saba biraa ta'uu qaba. Hin qabuumi. Dhiibbaa saba kamiyyuu hin goone, dhiibbaa saba kamiyyuu hin qabne, jibbaa nama kamiyyuu hin qabne, Finfinneef lubbuu keenya kennina. Finfinnee irra garuu eenyuyyuu nu afoo dhaabate waan takka ka jedhu hin feenu. Kanaami Abiyyi ni kabajinaami. Lammaa ni kabajinaami. Injiinar Taakkala Uumaa ni kabajinaami. Warra Tiim Lammaa waliin jiran ni kabajinaami. Garuu yoo dantaa saba kanaa danqan dhaabanne laalla. Laalluumi. Eeyyeen walumaa galatti nuti qeerroon dodola. Keessattiyyuu nuti qeerroon dodola. Wanni adda nu taasisuun guutuu Oromiyaa keessatti wal dhagayuuf wal jala deemu. Kanaami. Yoo dhiqqaan keenya dubbatu dhagayuumi. Yoo guddaan keenya dubbatu dhagayuumi. Yoo dhiqqaan dubbatu dhiqqa guddaan taa'ee dhagayuumi. Akkas. Kanaaf sa'aatii kamittiyyuu waamichi sabaan jiraanna taanaan karaa adda addaatiin quba wal qabaan dhaamsa adda addaatiin walii dabarsina. Waan saba keenyaa irratti, waan dantaa uummata Oromoo tuquu irratti yeroo kamiyyuu hin jilbiiffan. Gadinteen hin jirra. ODP'n yeroo ammaa kan sa'a 24 keessatti dhimma Finfinnee ifatti ejjennoo ifaa dantaa uummata Oromoo kabachisiisu waan danda'u ifatti yoo nuftinu taat nuti qeerroon dodolaa asii miti Finfinnee dandee dhiibbaa uumuuf qophii mi. Finfinnee dandee achi du'uuf qophii mi. Hayyoota Oromoo duraan duubaan ni dhaabbannaa mi. Dantaa saba keenyaa sa'a kamuu eessattuu ni kabajinaami. Nuti ilmaan Baqqalaa Dawaalootiimi. Nuti ilmaan Yoosef Baatiitiimi. Nuti ilmaan Nadii Gammadaatiimi. Garanumaan ammoo gootawwan keenya kan amma maqaa dhoofneef kan maqaan dhahinillee du'anii jiraanii isaaniillee mootummaan naannoo Oromiyaa ta'e mootummaan federaalaa yeroo gabaabaa keessatti kan nu eegsullee gamanumaan dhaamsa dabarfame. Kanaaf ani isinittillee dheeressu. Niitorkii keenya deebineer, bakka keenya deebineer, wallageetti keenya deebineer, wal jala deemu keenya deebineer, akka nam qeerroo deebineer. Kanaaf namni as jiran jaallan as jiran dhaamsa yoo qabaatan dhaamsan dabarsanii miidiyaa hordofuun hayyuu keenna xiinxalaa siyaasaa goota Oromoo abbaan qabsoo Oromoo Jawaar jala deemuun waan inni jedhu ni raawwannaami. Waan Jawaar irra deemu abdaamamu kamuu buna dhaabannaami. Kanaaf ani hin gabaabsaa. Wal nageenyee yoo asii kaane sagalee tokkoon akka wal beeknu sanitti gara bakka dhufneetti deebinaa jeequmsa tokko malee waan tokko malee gaafii keenya ka gaafannuun mirga keenya ka kabachisiisnuun wal dhageettiin tarsiimoo jala masakkamuun akkanaami. Kanaaf jaallan kiyya kaas jiran namni dhaabsa qabu namni lamaa sadii dhaabsan dabarsaa wal nageenyee gara bakka dhufneetti sagaleen deebinaa jecha. Jirtu! Jiraadha! Harka maaltu waliin nu qabee kaleellee maaltu tokko nu godhe? Kaleellee wanti tokko nu godhe dhimma Finfinneeti. Harkallee wanti waliin nu qabe dhimma Finfinneeti. Yoo rakkoon xixiqqoon nu keessa jiraattellee dhimma biyya keenya irra biyya dabarsee kennuuf ummanni Oromoo kamuu araaraman qabuumi? Nullee dhimma Oromoo dhimma Finfinnee irratti araaraman qabuu jechuudha. Hundi keenya miidiyaa hordofnaa argaarraa waan itti deemu. Amma bakka keenya deebuuf qophiidha. Qaama mootummaallee haga poolisaan baatu haga Oromiyaa Adimaa Battaanyiin baatu yoo dantaa keenyarra waliin dhaabanne waliin jirra walirraan hafnu. Yoo waan dantaa Oromoo irra wal afoo dhaabannu taate amma araaramuuf qophii irra hin jirru jechaadha. Ka beekuu qabnu kana. Kaleellee abdii waan irraa
bulchinsi motumma nanno oromia koren kidugale sa akka denga da worri amara ifse jenno base dabbi amara adepane ifse jenno base itti ifse jenno fi ifse sanitti koren kidugale sa odipille ifse jenno sani basani finfinne ratte jenno akami akka qabal no ifsu qabanini kana egnami hagasif nuti undu wolcha qabna kacha qabnulle media mata kenna qabna OMN, OBN, OBSM, media sadin in chakavna, yo wana chikesa moshok indira tukata kapo jengal. Yo sadin kesa kapochi moshok indira tukata, vira indava nu, ammaf, haga media adan, if sajari nukenna nif, wote atta walit, wol nukesa leri makara wanta ef, naga kenna, lundi kenna gara managa la, wol chakavna, luti jekum sambarba anu, ennunu tuqum barbaanu waankeena dabar fuulleen barbaanu kana folgeenne an kanuma dabar fatu barbaada amma fi jaalli kun aad dabar arkeena ma tamjir baga rabbulun reels namoni tokko tokko eeroni difa buati difa dabile siyaasati difa amma dijirama kana adadde faffacaate yedani miidiyaa garagara aratti le dubbachi jirani Kero bagoli demi. Ami. Injir tumi. Yeah. Olin mi eise ka. Yeah. Uji ke na devne mi. Yeah. Uji ke na ka devinu. Amalle tarsimo masakamnet. Tarsimo abba ke na ba kero. Jawar Muhammadin masakamnet. Media ke na media ummata. Media adunya OMN ni masakamnet. Gafa kapsota na. Omne iradune nafse na magasi iradamnu finfinnen qabso onneten biyaten na qofusun ol qabso onneten na jechu kanaf amalle lamma fi abiyitnu qabso dana amanat kenen amana kana galmanu gawu banan akmobenu san karat cumne lagannat gone karadde fanaychu Voisan absolu amana itkenna nekanat amana kenna fudani chausa kanu gantate akkenu itkenna nekanat yo kanu yema intate nidega kana komo mujra kanafu woni lugaru kamnu erron qarren yero kamittiyu koppi tau kamna okinte na rasasa miti rasas nikenna internet igenna jawari genna sagale genna akuma hacharu ngere namdi vidya beku yara argena hareje wol magaleje kanahu woni nu barbaachisu tokumman kenna akka jirutti argeelle arginunke argunke na kanuma yechu kanahu gize kamiyu wol jalade mudan wol quwa qabaachudan oso sabab sabalmi to kolle intunne oso amanta namakami tuntunne oso qabeenya namakami tuntunne abeenya motumma allee osuntunne abeenya namaduun faallee osuntunne afso kennatti haraa nagaatiin itti deebine finfinne buura qabsoodennaati kanaafuyyuu hanga isiin labsamtiin samtoota mootenne wonni kun jechuudha
kara tokko deebutti askara gitta kamara askesa kilo jallan kenne jallano oripile adagani jallan oripile adagani yo kara isan kara nagar jiraten isa wolin jiro yomi yechu namakeenna diga keenna geratu raba mukam janta ge narageru indu fantanan akuma kalesa san akuma kalesa san rasasa wayane ti yu kenilesan amalle rasasa koma ke nakennun dirka makenna wonni zinidamu karana gayatin oso asiyachin jerin